Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatiiwwan Kiristoos bakka jirtan hundi nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha. Egaa har'a barsiisaa keenya Faarfataa Daaqon Tolosaa wajjin gaaffiiwwan garagaraa qabadhee isinii dhiyaadha. Egaa akkasumas immoo gaaffii keenya keessatti barumsa keenya keessatti gaaffii shakkitoon isin gaafatanii deebii akka argattan abdiin qaba. Egaa barsiisaa keenya kallattumaan gara barsiisaa keenyatti deemna. Barsiisaa keenya baga nagaan dhuftan isiniin jecha. Ameen. Baga nagaan nu eeganii duruma dursaa mallattoo fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qaama keenya yeroo tokko mallatteeffannu maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Ameen. Obboleessa keenya Faarfataa Fiqaaduu baga nagaan nu eegan. Ameen. Baga nagaan dhuftan isiniin jecha. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo ani barsiisa keenyaaf gaafota sadiin qabadhee isaaniif dhiyaadhe. Gaaffiin tokkoffaa akkuma beekamu mana amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo keessatti seerri ittiin bulmaataa, seerri ittiin bataskaana ittiin tajaajilan ni jira. Akkasumas immoo isaan keessaa gaaffii shakkitoonni yeroo baay'ee nu gaafatan keessaa gaaffii tokko isin gaafadha. Gaaffiin tokkoffaan taabota jechuun maal jechuudha kan jedhudha. Meesii maal jettu isa kana? Ishi obboleessa keenya Faarfataa Fiqaaduu eebbifamii Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu. Egaa gaaffiin kun gaaffii warroota shakkitootaati jechuudha. Namoonni baay'een gaaffii kana kan kaasan barumsa kitaaba qulqulluu osoo hin godhatiin, osoo hin beekin ta'uus danda'a. Kanaaf immoo taabonni xaawwatiidha yookaan immoo waaqa tolfamaadha warroonni jedhan baay'ee isaanii ni jiru. Garuu immoo taabota jechuun maal jechuu akka ta'e kitaaba qulqulluu keessatti maal irratti akka barreeffame akkasumas immoo taabonni maaliif barbaachise kan jiru gabaabsinee ni ilaalla. Egaa taabota jechuun akka kitaaba qulqulluu keessatti hiikamutti taabota jechuun bultoo Waaqayyoo abboommi kurnan kan ofirraa qabu akkasumas immoo waa'ee taabota yeroo hunda kan kaamu kitaaba qulqulluu keessatti Waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Museedhaaf, raajicha Museedhaaf kan kenne taabota seera kurnan abboommi isaa kurnan irratti barreessite jechuudha. Kanaaf taabonni abboommi kurnan Waaqayyoon seera oriitii keessatti ittiin bulame isa sana mirkaneessuuf taabonni kakuu haaraa keessattis kakuu moofaa keessattis bu'uura taasifamee ni ilaalama. Kakuu haaraa keessatti taabonni aarsaa foon qulqulluu foon isaa fi qulqulluu dhiiga isaa ittiin nuuf qophaa'udha. Irratti kan nuuf qophaa'udha jechuudha kakuu haaraa keessatti. Kanaaf walumaa galatti yoo kaasnu taabota jechuun bultoo Waaqayyoon kan irra bulu jechuudha. Hafuurri Waaqayyoo meeshaalee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan irra nu bulu jechuudha. Kakuu haaraa keessatti jechuudha. Kanaaf taabota jechuun walumaa galatti bultoo Waaqayyoo jechuudha. Obboleessa keenya eebbifamee Waaqayyoon si haa eebbisu. Amiin. Obboleessa keenya rabulee gaaffii gaafadhee kan nu deebisu kan gargaaru baay'ina abbaa keenya kan galatoomanuuf haa ta'u. Egaa kanatti aansee immoo gaaffiin koo inni lammataa taabonni maaliif barbaachise kan jedhudha. Yeroo baay'ee shakkitoonni kanarratti nu barbaachisu maaliif Kiristoos yeroo tokko nuuf du'ee jira wanti tokko nu barbaachisu jechaa jiru waan ta'eef kanarratti barsiisaa keenya Faarfataa Daaqon Tolosaa maal jettu isin? Ishi eebbifamee Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu. Egaa maatiiwwan Waaqayyo hundi keessanii gaaffii kanaaf deebii hin taa'inne kan yaadnu akka barsiifata mana kiristaanaa keenyatti taabonni maaliif barbaachise kan jedhuu fi bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf taabota kakuu moofaa keessatti kan gaggeeffame haala kamiin akkasumas immoo kakuu haaraa keessatti maaliif barbaachise kan jedhu ni ilaalla. Kakuu moofaa keessatti taabonni jechuudha seera oriitiin ittiin bulamaa turedha. Qulqullichi raajichi Museen yookaan immoo gaara Siinaa irratti halkan 40 fi guyyaa 40 soomee kadhatee kan argate abboommi Waaqayyoo kurnan sana yeroo fidee dhufutti warroonni Museedhaan hoogganamaa turan yeroo sanatti halkan 40 fi guyyaa 40 waan tureef Museen waan obsuu dadhabaniif isaan xaawwatii yookaan immoo waaqa tolfamaa waaqessaa turan. Yeroo sanatti Museedhaan Waaqayyoon
Museedhaaf abboommii isaa sana erga kenneen boodatti jechuudha. Museen gaararraa fudhatee gaara Siinaarraa gadi yoo buutti waaqa tolfama waaqessaa turan warroonni achi jiran suni jechuudha. Yeroo kana Museen ni aare jedha. Maaliif inni soomee kadhatee waaqayyoorraa abboommii kurnan isaaniif fidee yeroo dhufutti isaan immoo hin simanne waaqa tolfama waaqessa. Yeroo san egaa Museen taabota kana isaan irratti waaqa tolfama kana irratti darbate jedha. Yeroo Museen waaqa tolfama kana irratti darbatutti waaqni arkeen kun yookaan immoo waaqni tolfamaan kun ni barbadaa'e. Guutumaan guututti ni barbadaa'e jedha. Akkasumas taabonni waaqayyoo bakka lamatti adda cabee jira. Ilaalikaa. Sana booda taabonni waaqayyoo cabe kan jedhan warroonni shakkitoonni baay'een ni jiru. Garuu immoo deebisee akkas jedhe Museedhaan waaqayyo gooftaan ani sin ajajaatii akka seeraa fi danbii isaatti ati tolchii jedheeni ogummaa kan Museedhaaf kenne ture. Kanaaf Museenis immoo deebisee taabota waaqayyoo kana tolchee akka kitaaba qulqulluu keessatti waaqayyoon kadhate sirriitti nu hima. Fakkeenyaaf seera Ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1 irraa kaasnee sirriitti ilaaluu dandeenya. Waa'ee Museedhaaf taabonni haala kamiin akka itti kenname jechuudha. Kanaaf abboommii kurnan kana waaqayyo gooftaan Musee irratti gaara Siinaa irratti kan kaa'eefis immoo sababii kanaaf kakuu moofaa keessatti kan fayyadamaa ture sun fakkeenya kakuu haaraatiin waan ta'eef kakuu haaraa keessattis immoo taabonni akka barbaachisu. Taabonni kakuu haaraa keessatti aarsaan foonii fi dhiigni gooftaa kan ittiin dhiyeeffamudha. Kanaaf gatii kana ta'eef taabonni kabaja guddaa ulfina guddaa qaba jechuudha kakuu haaraa keessatti. Kanaaf bara seera sadan keessattiyyuu taabonni ni kabajama jechuu kooti. Eebbifamii obboleessa keenya waaqayyoon si eebbisu. Egaa barumsa barsiisaa keenya faarfataa Daaqon Tolosaa irraa waan hedduu akka hubattan abdiin qaba. Egaa shakkitoonni yeroo baay'ee karaa kanaan akka nuti seenan akkamuu uummata yookiin saba keenya fudhachaa jiran ni beekna. Egaa barsiisaa keenya Daaqon Tolosaa gaaffii lama gaafadheen jiru. Inni tokkoffaa taabota jechuun maal jechuudha? Inni lammaffaan taabonni maaliif barbaachisa? Gaaffii koo isa dhumaa gaafadha. Inni gaaffii koo inni dhumaa immoo taabonni maaliif kabajamaa kan jedhudha. Egaa kana immoo bal'isee ifa godhee akka isin ibsu isinis immoo akka waa irraa baratan abdiin qaba. Eshi obboleessa keenya eebbifamii waaqayyo gooftaan si eebbisu. Haga ammaatti gaaffiiwwan shakkitoonni kaasan gaaffii taabota irratti gaaffii isaan kaasan kan nuuf deebisaa jirtu kan nu gaafachaa jirtu waaqayyoon si eebbisu. Waaqayyoon kennaa qabdu irratti kennaa siif haa dabalu. Egaa gaaffii ati gaafatteef gaaffii sadaffaan jechuudha kabaja taabota maaliif kabajnaa kan jedhuu fi taabonni yeroo ba'us akkasumas immoo yeroo galus sagada ulfinaan saganna yookaan immoo sagada kabajaa jechuudha. Fakkeenyaaf Yesuus taabota waaqayyoo duratti amma galgalaatti kitaaba qulqulluu keessatti argamu jechuudha. Amma galgalaatti adda isaatiin gadi gombifamee sagadaa fi ture. Fakkeenyaaf maqaa waaqayyootti irratti waan barraa'eef waan jiruuf sagadaa kabajaa taabotaaf sagadaa ture. Kunis immoo kitaaba qulqulluu keessatti raajicha Ermiyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 2 irratti sirriitti ni argama. Akkasumas immoo Isqeel boqonnaa 46 lakkoofsa 3 irratti Yesuus Kiristoos akka sagadaa fi ture sagada ulfina taabota waaqayyo abboomin waaqayyo irratti jiru sana akka sagadaatu. Yesuus immoo waaqa ta'e inni fakkeenya ta'u waan biyya lafaa kana dhufeef inni kakuu haaraa kakuu moofaa sana jechuudha. Kakuu moofaa ture sana kakuu haaraa keessatti kan cimseedha wanta hundaa jechuudha. Gatii kana ta'e sirrittiin akka kabajnuuf immoo waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos ofiisaatti kabajee nuuf kenne jechuudha. Inni lammaffaan immoo waaqayyoon yeroo yookaan immoo taabonni yeroo ba'u fa'a fakkeenyaaf taabonni yeroo ba'u ililliidhaan ni ajjabama yookaan immoo ililliin ni ta'aaf. Maaliif kunis sababa malee miti. Manni kiristaanaa keenya wanta hundaayyuu deebii qabdi kan jedhameef gatii wanta hundaa sababii malee wanta hin gooneef jechuudha. Maaliif wanti hundiyyuu seeraa fi danbii mana kiristaanaatiin sababa tokko malee wanti raawwatamu jiru jechuudha mana kiristaanaa keenya keessatti. Kanaaf deebii qabdi kan jennu jechuudha. Egaa kana irratti immoo ililliin maaliif ta'aafi yookaan immoo ililchuun maaliif ta'aafi yeroo taabonni ba'u kan jedhuu fi taabonni waaqayyoo yommuu iddoo buufata isaatti galuuf yookaan immoo yookaan ba'u sabni guddisanii ililliidhaan akkasii mataan kitaaba qulqulluu keessatti sirriitti hin mu'a.
kitaaba qulqulluu keessatti jira jechuudha. Kanaaf ragaa kitaaba qulqulluu keessatti ta'amee manni kiristaanaa keenyas kan gaggeessaa jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti akkas jedha. Taabonni Waaqayyoo yommuu iddoo buufata isaatii ka'u yookaan immoo galuu sabni hundi guddinaan ni ililchuu jedha Maatiiwwan Waaqayyoo. Ilaali. Guddinaan ni ililchuu. Akkasumas immoo lubootaa fi aangoo luboota kan qaban alatti eenyumtillee ani aangoon qaba jedhee tuquu hin danda'u. Taabota jechuudha. Kanaafidha jechuudha kan inni taasisu. Kan kabajnuuf kanaafidha jechuudha. Aangoon lubummaa yookaan immoo Waaqayyoon kan muude Waaqayyoorra yoo muudaman malee aangoo lafa kanarraa gonkumaa mootummaa ta'e akkasumas immoo gatii bittaa hunda gaggeesse. Garuu immoo taabota harkaan tuquu akka hin dandeenye kitaaba qulqulluu keessatti sirriitti hin hime jechuudha. Aangoo lubummaa osoo hin qabaatin daaqonii tuquu hin danda'u jechuudha. Miknyaatu sababbiin isaa aangoo lubummaa waan hin qabneef jechuudha. Hanga isaaf kennamutti aangoo lubummaa hanga kennamutti taabota harkaan tuquu hin danda'u jechuudha. Inni lammaffaan immoo iddoo taabonni jirutti immoo kophee baafatanii yeroo hunda ni seenu. Bakka jirutti jechuudha. Kunis maal kan jedhuu fi bakkichi bakka qulqulluu waan ta'eef seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti akkas jedha. Iddoon ati jirtu kun qulqullaa'aa waan ta'eef kophee caammaa keetii baasitii seeni jedha. Kanaaf gatii iddoon kun qulqullaa'aa waan ta'eef jechuudha kophee isaa sana baasii akka seenu yookaan immoo baasnee akka seenu nu ajaja jechuudha kitaabni qulqulluun jechuudha. Gatii kana ta'eef taabotaaf kabaja waan laannuuf kophee miila keenyarraa baasneetoo jechuudha seena jechuudha. Namni taabotaaf kabaju yookaan immoo namni taabota kabaja hin kennine akka afniinii fi finaans ni adabama. Waaqayyo gooftaan afniinii fi finaans mana qulqullummaa keessatti osoo isaan seera Waaqayyoo dagatanii sagaagalummaadhaan shamarran ilaalan hundatti hawwanii mana qulqullummaa sana mana sagaagalummaa waan taasisaniif afniinii fi finaans Waaqayyo gooftaan adabbii guddaadhaan isaan irratti murteessee isaan ajjeesee jira. Kanaaf yoo mana kiristaanaa keenyatti wanta garaagaraa gaggeessine yookaan immoo wanta seeraan ala gaggeessine akka afniinii fi finaansitti jechuudha adabamuu qabna. Ni adaba Waaqayyo. Gatii kana ta'eef manni kiristaanaa keenyas seera fi abboomicha isaa sirriitti kabajee waan eegduuf mana qulqullummaa keessatti bakka iddoon bultuu Waaqayyoon taabota isaa bakka isaan kaasitti sirriitti ni kabajama. Kopheen caammaan yookaan miilarraa baafamee ni seenama. Akkasumas immoo bakki qulqulluu waan ta'eef iddoo wanti qulqulluun irratti gaggeeffamudha jechuudha. Kadhannaan garaagaraa, soomni garaagaraa akkasumas immoo Waaqayyo waliin bakka itti dubbattudha jechuudha. Mana Waaqayyo kan jedhameef kanaaf bultoo Waaqayyo jechuun akkuma amma eegnetti jechuudha. Gama biraatiin taabonni handara lafaarra baay'eedha. Kanas immoo kan kenneef kitaaba qulqulluu keessatti Museedhaan waan ajajeef jechuudha. Museedhaan ati hojjedhu jedheenii hangusaaf waan kenneef taabonni kun baay'ate jechuudha. Bakka addunyaa lafa handara lafaa hundarratti jechuudha babal'ate. Gatii kana ta'eef jechuudha. Inni biraa fakkeenyaaf kitaabni qulqulluun gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos irraa walitti duukaboonni 12 kan barreessan kitaaba qulqulluun tokko ture jedha. Miti kitaaba qulqulluu tokkicha kana immoo baay'ifamee kan taasifameef maaliif handara lafaa hundarra nama akka ga'uuf. Kanaaf gatii kanaaf immoo taabonnis waan hojjetu jedhameef Waaqayyoon waan Museedhaaf ajajeef gatii kanaaf innis ni baay'ate addunyaa lafa kana hundarraa ni eebbisa jechuudha. Gatii kanaafidha jechuudha. Sababii kanaafidha kan baay'ates jechuudha. Tokko qofa jechuunis dandeenya. Fakkeenyaaf taabonni maqaa qulqulluu Mikaa'el, qulqulluu Gabri'eel, qulqulluu Raahel, qulqulluu Raawel jechuu ni danda'a. Garuu Waaqayyoon qofa kan sagadnudha jechuudha. Maqaa Waaqayyootiin isaan qulqulloonni ittiin yaadatamanidha malee taabonni kan Waaqayyoo aarsan foonii fi dhiigni isaa kan irratti qophaa'udha jechuudha. Malee maqaa isaatiin yaadannoo gochuudhaaf malee waa biraatiif miti jechuudha. Asirratti taabonni baay'achuun isaa waaqeffannaadhaaf akka namatti toluudhaaf baay'ate malee taabonni tokko jechuudha. Taabonni amma seera Museedhaaf kenname sanatti jechuudha. Maal jedheeni Museedhaan hojjedhu
erga jedheen boodatti abboonni kennaa akka Musee qaban hojjetanii akka seera fi dambii mana kiristaanaatti jechuudha bakka bu'ee bultoon Waaqayyoo kan irratti galateeffamudha jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessatti taabonni hojjetamu waan Museedhaan hojjetu jedheef baay'ate gatii kan ta'eef jechuudha waan hojjetamee laatamuuf jechuudha. Kanaaf baay'ate jechuudha. Obboleessa keenya Waaqayyoon sagalee jireenya sinaa dhageessisu. Amiin. Egaa gaaffii gaafanirraa akka hubatan abdii qabna. Egaa isinis kana bartanii beektanii amantaa keessatti cimtanii akka dhaabbattan Waaqayyoon nu haa gargaaru. Amiin. Egaa har'a barsiisaa keenya Daaqon Tulusaa gaaffii sadii gaafannee torban immoo akkanuma wal fakkaatu qabannee akka walitti deebinutti bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u isiniin jedha. Amiin. Obboleessa keenya faarfataa fi qaaduu dhuguma dhugaa eebbifame Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu. Obboleewwan keenyas immoo chaanaalii Urjii Tawaahidoo warroonni hordoftan hundi keessaniyyuu maqaa Waaqayyootiin gaaffii fi deebii kana irraa barattu. Shakkitoonni waan jedhaniif shakkitoonni wantoota garaagaraa kaasuu danda'u. Taabota irratti baay'ee waan baay'ee kaasuu danda'u. Kanaaf immoo Waaqayyoon taabota akka nuti isaa irratti galateeffannuuf jecha isaa akka waammannuuf malee akka waaqa tolfamaa hin taane sirriitti itti himuun keessan akka hin daganne isin jenna maqaa Waaqayyooti. Kanaaf seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 3 irratti sirriitti hin hima jechuudha. Kanaaf hundi keenyayyuu bakka buunee gaaffii shakkitoota kanaaf deebii akka laannu maqaa Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti sin gaafanna. Obboleessa keenya dhuguma dhugaa sagalee jireenyaa sin haa dhageessisu. Bara tajaajilaa keessan siniif haa eebbisu. Amiin. Walumaan nu haa eebbisu Waaqayyoon. Egaa maatuma Waaqayyoo gaaffii qabdaniif jalatti miseejiidhaan akka ergaa nu dabarsitan nutis immoo sana dhaabbannee gaaffii keessanii deebii akkasiin deebisuun abdii qaba. Amma wal arginutti bakka jirtanitti nagaa Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Amiin. Amiin. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti maqaan Waaqayyo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffameef kan kabajamne nuuf haa ta'u. Amiin. Haadha teenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam kan kabajamtee fi kan jaalatamte nuuf haa taatu.